waggaa 22 inni waancaa nyaanne. Nuti immoo waggoota 40-50 nyaata gahaa nyaanne. Sinni abbaan keenyas nutis nyaatuma minyaa ofaa nyaanne hin beeknu. Kun maaf sin dhaga'ama. Har'a qofa Finfinnee irraa xinnoo ishee yoo sitte sireedhaan nama baatanii mana qorichaatti fidu. Har'a yoo xinnoo ishee gara baadiyyaatti sitte ani wanti baay'ee na ajaa'ibu. Jireenyi isa iskiriinii keessaan ilaaltu miti. Iskiriinii qofa keessaan tapha ilaaluun taas good. Maal ta'a tokko yoo magara duuba kee immoo ilaalte. Mee gola abbaa haadha kee yoo ilaalte jireenya Afrikaa kana yoo ilaalte. Oromiyaa kana yoo ilaalte amma Oromiyaan magariituudha. Sammuun ilmaan ishee immoo qooraa gogaadha maal fayyada kun. Afrikaan kana hiyyummaatti haftee waan qabeenya dhabdeefi. Democratic Republic of Congo ko albuun isaan qaban $24 trillion itti tilmaamama irra. Malatti qabeenya addunyaa kanaa guutummaan amma kana qabu. Ikoonoomii Ameerikaa guutummaa jechuudha. $24 trillion. Qabeenya waan dhabneefidha kan nuti hagammaatti rakkattu hiyyeetti wallaaltu kan jedhamneef sammuudha bakka kulloo gudi ta'ennaan. Maybe IQnis maatir gochuu danda'a. Amma kana ofii kee dabarsitee waan biraaf laatteenna. Kun wanta baay'ee hamaadha. So namni hunduu kana consciously yaaduu qaba. Dammoo gaaffiin isaan gaafatu. Amma warra akkas ta'an kun utuu mucaa qabaatanii mucaa isaan dhalchanii kaffalanii barsiisanii guddisanii waggaa 20 wayin gahan akka isaan ta'aa jiran kan akka inni ta'u hin barbaadu. This is my question. Akkas taarta yoo ta'e Arsenaaliif immaan buustee carqii isaa baattee mina taarta yoo ta'e utuu mucaa qabaattee mucaan kee akkas ta'u hin barbaaddaati. Utuu jireenya hin qabaatin, utuu hojii hin qabaatin, utuu harki isaa ogummaa, sammuun isaa beekumsaa, garaa isaa irra onnee isaa irra gaarummaan tokko hin jiraatin, jireenya isaa irratti jijjiirama tokko utuu hin argin maalat eenyutu jiraata eenyutu cabacaba. Eenyu kan jiraatu eenyu kana cabacabu. Maal Afrikaan baruma barana harka lukutuu qofa. Even momentiin hin daganne ganama sana I think jimaata ganama natti fakkaata. Baay'een mucaa tokko wajjin cireenya nyaachuuf dhaabannee eegnanna. Isa dhugaati la isa dhugaa. Waaquma natti fidateen maalee Arsenaal uffatee suuqii wayitii killee bituu dhufe. Killee bitannaa mucaa raayidii fidee dhufaara dhaabadhee eegaara. Mucaan gaaddinyaa kooti. Na garee ta'e wayimuu duuba taa'aa jiru. Isaan keessaa killee bituu dhufe. Meeqannaan hanqaaquun birii 24 ta'een maal killee 82 ture miti jedhee karakkara. Dhugaadha. Look 22-24 gidduutti kirkiriin uumama taanaan birriin lama siif maata hin godha taanaan ati addunyaa biraa qabaachuu hin qabdu. Do you deserve? Malat sii mala bashannanni sun dhuguma sii mala. Gaafatamarraa hin bashannantu ati waggaa 10 irraa koo bashannanni jira. Waggaa 10 irraa waancaa Arsenaal nyaatetti miti kanatti gadi baatu. Jireenya har'a ofii keetii ijaartetti gadi baata. Period. Umurii dargaggummaa keetti wanta si gammachiisu qofa miti. Cubbuun iyyuu nama gammachiisa marra. Wanta si fayyadu irrattis xiyyeeffachuu qabda. Sa'aatii ammaa kana focus is a great asset. Focus gochuu hin dandeessu taanaan amma koo miidiyaan kan fidaman distraction dha miti.